Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Nagaa qabdanii fayyaadha. Nuti har'a iida hin goone. Iida baranaa kana jechuudha. Gadi isin baane wanta kan goone obboleettiin ta'e wanti lagartuuf isii eegaa turre. Har'a garuu kunoo uffannee isiinis dalagaarraa dhuftee gabbuudhaaf qophoofnee jirra. Garuu guyyaa nagaa jechuudha. Akka itti ba'an malee akka itti galan hin beekanii jette Oromooni. Guyyaa kana waan addaatiin nuti nu mudate viidiyoo kana irratti xumuraa laalaadha. Akkasi boonnee manaa baanetti dhukkee kana keessa gayyaa hojjarra almuhim nu wajji turaan kadhuma viidiyoo kanaa. Hi Janna. Hi. Eid Mubarak. وعلينا وعليكم كلكم عيد مبارك. Hordoftoota سريع. Iddii har'a guyyaa afuraffaati. Nuti har'a iida godhu yaana. Mucattii tanaaf dalagaa kute. Hanga isin dalagaa dhuftu iida hin goonu inneeti. Walaa iida hin goone. Ergaa namaan deemnee ni ergamne. Nama nu afeere bira deemnee nyaannee ni galle. Iida immoo mataa keenyaaf teenya hin goonu. Kanaafuu har'a godhu yaana. Iddii guyyaa afuraffaati garuu nuti amma iida godhu yaana. Nu wajji turaa. Eid Mubarak. Yalla deema. Let's go. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Maatii fi hitii waliin waan gaarii dabarsu firri wal ziyaaree firummaa jabeessu rakkataa gargaaree dhabaa gammachiisu handaaree nuffannee ilmaa fi fakkeessu akka yaataamonni maatii fi yaadanne haa biraa dhaabbannu akka hin daganne. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Salaataaf soomanni ibaadaa nu goone qaraatii quraanaa khaleeyliin dhaabbanne imimmaan harcaasaa kan baay'ilaa hamasenne rabbii keetii wajjin baay'ilama kan diine guyyumaa tokkichaa kanaafaa kan banne bashannanni kan kee diina akka lakkifne. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu. Moola Ijiptii jedhanii haa moola Masrii jedhanii moola guddaa tokko jira. Garuu isaan nuti dhufne sa'a iidaati hamaa walaa wanta akka taphachuu hin dandeenye hatta nyaata nyaachuudhaaf wallaahi yeroo dheeraa nu fudhate. Osuma nuti achi zahmaa bakka nyaataatti eeggannu bakka kursiirraa nyaata eeggannu bakka asiirraatti zahmaa eeggannu sa'aan teenya kuttee walaa taphachuu hin dandeenye walaa wanta godhuu hin dandeenye. Almuhim yeroo akka iidaa kana bakka gurguddaa akkanatti inuma gabbaa'uun gaarii miti maaliif jennaan arabni takka manatti nafu asuma jira. Akkasii alhamdulillah rabbil aalamiin yaa hordoftoota sagalee kiyya kana mee du'aa naa godhaa. Diifqa akkanaa takkaan agaree diifqa mana irraa kutee hojjetee wallaahi sagaleen kiyya kun hawayyaa hojjetumaan viidiyoo kanaa guyyaa meeqa dura isinii gadi hin dhiisne. Akkasii du'aa naa godhaa mee sagalee kiyya kana akkanaa deemu please. Akkasiin kanuma viidiyoo kanaan hojii turaa turtii gaarii. Idaanee kan irraa dheerifne akka rabbiin jedhee sani gaggeessine islaamummaa tanaa laal bareeda isi gubbaafis bareedaa qalbiifis leedasii. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaa. Rabbummaani. Ciid mubaarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baaraa nu haa godhu Rabbummaani warra baara baaraa nu haa godhu Rabbummaani. Waan ajaa'iba isinitti haa kun ilma namaati. Ilma namaati akkana lalaxxafamee ciisu kuni sa'a takkaan eegee wallaahi. Na ajaa'ibsiise dubbiin ilma namaas akkanas ciistu tun wallaahi. Kana hunda jarrabne innee zaxmaa arabaa gisee ilaalle sodmaa ta'aniituma firaachi deebine. Gisee iidaa inuma gabba'uu dhabuudha wallaahi bakka arabni tokko moola gurguddaa irratti. Iida booda qalbii takkaayyuu baatee fursa argattaa qalbii takkaan taphattaa amma nuti inshaallah qalbii takkaan gisee iiddii tun dabartee baatii faa baatii lama faa booda inshaallah deebina malee amma arraafooma lallaallee nyaachuudhaafuu isiniif himee yeroo nu furate almuhim alhamdulillah rabbil aalamiin garuutu bakka kanatti osuma sa'a malee dhufne osoo yaanu osoo yaanu dhuma viidiyoo kanarra waan mudate isin horkuu teessanii maaliif jennaan bakka kana namni sa'aan dhufuu qaba ani sa'uma fedhe yoo dhufanu makiinaan argataniin se'ee almuhim bakka akkanaa kana yoo makiinaan qabaanne takka yoo xalabattanii makiinaa wajjin dhufne gizeedhaan koottaadha gizeedhaan obar xalabattanii irraa galuu dandeessan yoo immoo makiinaa hin qabaanne gizeen koottaa gizeen obar xalabadhaa galaa yoo immoo zaabeenitti obar arganneettanii qateessan taate halkan sa'a 6 7 sa'aan nuti bakka kanarraa galee yaani sa'a 1 sa'a 12 sa'a 1 jechuudha. Almuhim alhamdulillah nagaan gallee akkasiin hojii tura. Oh my God. Oh my فخم هذا. مو معقول. يدوم ما الرجال اللي عملت من جه. والله. أبو أورجينال حبيبتي معنا كنتي. كمان كمان بتقولي لما أفرد بجا في هو. لا مثلا كنا هنا فا. كاي غاوي. لا تربيت. خمسة تمي ترب. Oh my God. دي ده. خمسة خمسة تمي تربة. ينبتي والله. أباتول لا ينبتي حرام. لا تربيت أبو يدين. وما خد جامل. وما خد جا تكتشف كلها شوفوا. ما هزرت والله هو ما خد جا. برا هو قرت خاطي في دنيا قرت لا بدلا وما دي دمي في بس قاليتي أرسل ما خد جا بدي مثلا. معقول؟ أنت تربية سفرة هنا نعطيه برادي. كنا إيه كم كرة دي؟ والله لا. إيه دعاء مالي فكنا لا سري جل. سامع أنا ما سنة. ما سامع أنا ما سنة أنا بنجرو. أبا ما نجرو. أنا ما سنة أبا ما نجرو. وأنا متأكد تعبت من الدنيا. تك. تك والله لا. ما خد جامو. دورالا يودي بس دورالا بيك. دورالا. دورالا دبّا سدي في شنطة. كمان دورالا دبّا سدي شنطة. أوه خطر ياس. يلا نلعب. خنفلا جابي. جنا لك أنا. خمس خمسة ميجا خمسة شنطة ميجا خمسة شنطة ميجا. شنطة ميجا. Ciid mubaarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baaraa nu haa godhu rabbummaani. Ciid mubaarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baaraa nu haa godhu rabbummaani. Warra baara baaraa nu haa godhu rabbummaani. Maatii fi hitii waliin waan gaarii dabarsu firri wal ziyaaree firummaa jabeessu rakkataa gargaaree dhabaa gammachiisu handaaree nu fannee ilmaa fi fakkeessu Akka yaataamonni maatii fi yaadanne haa biraa dhaabbannu akka hin daganne. Eid Mubarak jennee baga geessan musliimoonni warra baara baara nu haa godhu rabbummaani. Yoome amma dubbadhee maqaa dhee waa'ee galisa. Amma egaa asirra qoonqoo nyaannee buna dhugnee shaafataa eenyu booda. Buna dhugnee guyyaa sun nyaannee. Buna dhugnee guyyaa sun nyaannee ayi eegdan ni guyyaa buna nyaannee xiqqisoo dhugnee Guyyaa buna nyaannee. Buna dhugnee buna dhugnee gubaa'uun. Malas, malas. Dira kana gowwaa dira kana. Asumaan sanni kaayee kunuuti. Yes, qabbana keessaa baane owwa baane as keessa dhaabbannee eegganna. Mee deem mee deem mee deem deemme irraa baasee akka qabadda amma silaasitee. Imeej maratti ilmee kophee kophee sana uffatanii hangam takkaas karadde say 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 nagee yaallaa dhukkubatti beekamtaa ijoolleen tafasteetti jennaan faan ijoolleen bashannana dhuftee akkana taate takkaan agarre ijoollee tana malee keessaafuu jennaan faan yaa Allah yaa Allah makiinaan lafatti isin darbine kottaa ol ba'a oovanni dhabnee akkasitti haa namni makiinaa shirri godhachaa akka makiinaa manaa qabatee bakka kana dhufe ennaan nuti bakka nu olii dhufne makiinaa makiis amma shaarara gabbaanee makiinaa barbaadachuu yaana jennaan faan iskiintitti haay hooy tokkotti dawwale allahu alam. أنا عند مخرج البوابة H1 جايين ما راحنتي يرمو بدي ويجول ايجو سندورك إيسي kophee sana uffatanii kopheen tun sin baaftuu qabsi gootii jee gusa galtan baasii kophee sana jeeni diddee kophee takka uffattee qachi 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 andoo tanaan dhuftee waan na goote beeka qaalii namaa godhe kophee sana uffatanii muluukaa kaftaataa kophee kana moola arab dhiyoo tana dhufneeti kaf haay na goote hanqaan firraa baasuu miiraan deemu takka ta'e baasii deemu إنه آخر حاجة كانوا baasii deemu deemu ما فيش خمسة. والله من ولا بطل namni laa kophee kana tan uffata laa guyyaa moola dhufu laal takka keessaatti jannata baatee amma akkana laa miilaan lafa deemu kopheen akkana nama gooti guyyaa moola dhuftan hordoftoota guyyaa moola dheeytan guyyaa bakka akka wantaa dheeytan kophee hubattee akkana laal hundi kophee buutii qaba kophee buutii kophee cufaadha kophee hubattee uffaddaa deema yookaan akkana kun akka qabattanii akka nama baara gubbaa deemu jiru miilaan dhukkee sana dirree fuutuu si xiqqaatti. Hamaan qabu galtee addeessaa akka. Gurbaan ka'ee too haadha dhiiraa. عروسة النور تاج البدر يريدها. يا دي غط سيبونا فيك. يا جماعة. Power off. Power off. Taanee jirra. Muluka miilli simayyi. Seenaa addaatiin nu mudate. Wallaahi seenaa addaa gisee bakka ifaadha kennu sinii maa obsaame seenaa har'a nu mudatte. Mudannoo addaatiin nu mudate. Sa'aan nuti dhufne sa'a maleedha. Makriiba maadii keessa nu wazaane namni silaa gisee moola dhufu giseedhaan dhufa. Nuti garuu sa'a maleedha manarraa baane. Osoo moola keessa yaadu yaadu ifirraanfanne osoo achi yaanu osoo as yaanu nyaata as jenne nyaata gisee jenne nyaanni sa'aa takka ta'e jechuudha. Kursii nyaatarra nyaattu sa'a takka barbaadda nyaanni sa'a takka ta'a. Waliin sa'aan teenya gubattee osuma nuti boola kana keessaa bahuudhaaf yaallu sa'aan kutte. Tamaam. آخر حاجة gisee gabbaaneen over chaarjiin kiyya silkiin lib silkiin qabu chaarjiin kiyya silkii dhaame viidiyoo bakka silkiin kiyya chaarjii dhaame chaarjii fixate bakka miila muluukaa irraa maru jiru sanitti over xalabuu didee kajannaatti kaardii neena kajannaa xalabuu didee 300tti neena didee 400tti neena didee akkasin miilaan kaa muluukaan wanti isii kararraa harka fudhattee miilaan harrucha harra keenya karaa kanarra osoo miilaan yaanu gurbaan tokko rahmata qabu dhufee over jennee harka dura qabne ee akira haga gurbaan rahmata nu godhe nu fuudheeti ulaa sirrii ta over itti xalabachuu danda'an dura nu geessee silki kiyyanarraa fuudhee chaarjira nu kaayee silki isaatiin over nu xalabee kun ammoo alhamdulillaahi rabbil aalamiin nagayaan makiinaa keenya keessa jirra over keenya keessa jechuudha. Guyyaan nagayaa hedduudha. Gizeenii fi bakka akka moola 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 dheete yoo makiinaa qabaattan takka makiinaa xalabattanii wajji deemtanii makiinaan alatti isin eegu jiraatte akka feetanitti turaa malee yoo kaayyuu dheetan gizeedhaan sa'aatii sa'a sa'a asharaa taanaan gizeen dhaqaa gizeen galaa nuti bar makriiba bar maadii keessa jirra bar ishaayii as dhufne sa'aatii sa'a as dhufne bar nuti xiqqoo malee akkasii alhamdulillah guyyaan nagaa hedduudha. Ijoollee jennaa wanni hundi dabartee gaa wanni hundi dabartee amma rafe akka guyyaa raftu sanitti maaf hin rafne ilmoo daddaa rafee bakka irraa raftu hin qabu jennaan akkasii hattuu saawwan sama viidiyoo keenya qaaraan tana kana fakkaata sagaleen biyya sana fakkaatti nagaatti ta'u ta'u. Reefu dukkana keessatti ifaa murree ifa viidiyoo murree amma ifa keessa nuti jee laa hawli walaa quwwa laa hawli walaa.